Akkuma beekamu guyyaa 19 sagantaa guddaa qabna, ni beeytanimi. Hundi keessanuu hin hafina, yaamamtanii jirtan hundi keessanuu. Waan hundi ni jira isin galee, bakka yoo beeloftanillee wanti hundi ni jira. Guyyaa 19 sa'aatii 8f cinaa, sa'aatiif 8 cinaa jechuun akka Itoophiyaati. Sa'aatii 8f cinaa jechuu sa'a Itoophiyaatiin. Okay, asrii jidduu jechuu. Asriin already sa'a 9, sa'uma 9 jechuu. Hunda keessanuu naafina. እሺ የኔ ውዶች tap tap godhami. Biiftuun ni jirti, nagaa qabdii, xiqqoo ni dhukkube malee. Nagaa qabdii, umaa yaadina. እሺ Eessa baddee maakush? Nin jira wallaahi. Busy ta'etti. Busy kun guys. Waa hedduutti busy ta'ee jira. ዘናጭ ምንም ዘንጣለሁ እዚህ ሀገር ውስጥ biyyi tun biyyatti zannaxanii miti bar osoo argitan subhaanallah an biyyuma akkanaa takkaa rabbiin agarsiisee hin beeku, biyya akka Ijibtii jechuu, astaghfirullah alazim, walaay tun biyyaa miti, just ni jiraami bakka makaraa footoo tokko ka'uudhaaf taaksii lama kortee deemta, obboleessoo makiinaa qabattee deemta. Sinigalee already makiinaa qabattee karaa dheeraa fagaa isaa እንዴ አንድ ፎቶ ለመነሳት yoo hulaa kana duratti footoo zannattee akka Ameerikaa akka Yuroopiiti miti biyyi biyya qooshaa qumburree keessa galle jechuudha. Mi'a nama bikka zanax ganda madaamotaa galuun qabaa barsila akka maakitti miti ግን yoo mataan na dhukkube ganda namaa keessatti Oromoon naa geessu hin jirtu, isin galee miti. Oromoon sa'a dheeraa sa'aatii 2 sa'a 3 drive godhanitti an du'ee jira. Isin galee dirqama bikkuma qooshaa qumburree sanatti wal jaalannee walumaan jiraanne, isin galee. Dhuga bar ganduma qooshaan qumburree kana keessatti walumaan waliin jiraanne jechuudha. Yoo naxxalamnee jiraanne yoo nagar biroon hanqa isaan dhufanitti ani du'ee jira, isin galee. Guyyaan nagaa hedduudha, bikkuma fira keetii fi biyyi kan kee itti maganfattettuma walitti qabamtee jiraatta malee. Amma biyya tana ዝንጥ ብላ መነጽር ለብሰ ፏ numa baataami. ጊዜ akkana gabbaatu suuraa akkana yoo kaate titichi dirgim. ጊዜ asiin jettu sareen dirgim. ጊዜ asiin garagartu talaata ba'aa sharaa eeshii gubbaa as gubbaa godhatee qaaddichi. ጊዜ asiin akkana garattu ambooba jechaa qalawu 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 godhaa deema. Yaa obboleessa kiyya haantuunni asiin fiiga. Subhaanallah. Viidiyoo hojjechuudhaaf karaa dheeraa wanti mana keessa dhaabbannee hojjennuuf wanti akka warra Itoophiyaa sanatti ala gabbaanee ምናምን dadhabnee isin fakkaata miti bar ግን ችግር ነው mi'aan footoo takka ka'uudhaaf karaa dheeraa san deeme. Habiibti footumaan sun yoo narraa haftee hojjecha ችግር ነው wallaahi. Oromoon silaa Oromoon tun akka yaadatti ganda bareedaa tokkotti walitti qabamtee galuu qabdi. Oromoon tun akka yaadatti ganda standardii isaa eeggatetti galuu qabdi isin galee. Maal godhanii jaabar gaafa duraa tana Oromoo tana ma'aadiitti maaltu galchee jaabar gaafan dura biyya tana gasseenu ani biyya alaatiin dhufee fi yaadee dhufee beekadha. Ani amma biyya Itoophiyaa dhuguma Itoophiyaa irra ni bareeddi biyyi tun ግን ያው gandi gaafa ati feel gootee dhuftu silaa gaafa dura biyya irraa dhuftu ganduma biree qoqobattee ganda kana fidanii si kana akkuma gabbu'eetti ganda kun akkatti taa'ee daabboo tana akka kaanii gurguran akka titicharraa akkana godhatee gurguran. Beekadhaa ganda keenyatti waan akkasii hin jiru. Asiin shunkurtiinis ni jirti, timaatimiinis ni jira, wanti hundi. Gizumaan akka gaseenu maali biyya akkanaan jee obboleeyyan kiyya biyya alatti if quba qaba beekadhaa, nama bikka nagayaa biyya guddoo bikka nagayaatti of quba qaba isin galee. Gizeen akka laalu. Namni Kaayiroo dhufee rifanne ni jira. Mee warri ijoolleen Kaayiroo jiraatan lakkoofsa tokko barreessaa. Erga teenyee bubbullee booda bikka bareedaa deddeemnee oo biyya bareedduunis ni jirti eddaanuu gandi bareedaanis ni jira eddaanuu jee yaade. Warri Kaayiroo dhuftanii rifattan saqqi alaachuu lakkoofsa tokko barreessaa. Kunoo gizee akka dhufte ganduma tokko keessa ganda. Huccuu akka mataa huccuun fannifamtee huccuu gizee gurgurama akka fannisanii huccuu tana teestaan bira dabartaa. Foon kunis asii fannifamaa. Foon kanas dhahanii bira dabran, kaan dabbaan dhaha, kaan mataan dhaha, kaan harkaan dhaha, akkumatti beekadha. ምን አይነት qurxummii asii ajaa asii lukuun akkasi yaa sana maali magaalaan akkanaa Ciroo keessattuu nagarraan Itoophiyaa keessattuu nagarree ምንድን ነው ትልቅ ሀገር የመጣ? Thank you so much. Warra balkaawaan dhugaan isin himaa bara akkasi rifadhee giseen xiqqishoo bubbulee magaalaa tanarraa bikka biraa deemu, ahaa, bikka bareedaan ni jirti jeetin yaada. Oo, Kaayiroon bareedduudha jeeti. Namni dura Kaayiroo dhufee biyya tana seene harrifatiin garaan hin dhukkubin hin jiru rifachuu keessa jechuudha. Garaan hin dhukkubin hin jiru. Wallaahi dhuga hayyaa bara. Innaa garuu waan das nama jedhu ganda tujjaaraa ganda babbareedaa sanarra ganda kana keessa jaalaltii jirti wallaahi. Bakka jechuun wal jaalatanii wal kabajanii yoo tokko waa ta'e waliif gahanii das nama jaasin galee bikka bareedaatti bahee jiraadhu yoo keetu taate kophaa kee taata. Biyya gandi nama nam takka Oromoon achi hin jiraattu dhabanii osoo hin ta'in just ni jiraa miree bikkuma namni kan kee taa'uu bareedaadha isin galee. Naa ganda kana maaliif akka filatan hin beekne, dururraa namni as tureensa. Yaa wallaahi aziim dhugaa kiyya barra. Waan biyyaa baateef maa wallaalta? Wallaahi an biyyaa kanin bahee waan takka ta'eeti miti obboleessoo, wallaahi wabillaa rabbiin irra gaa jechuu rakkoon takka biyyaa nan baasne si galee. Waan biyyaa baateef maaliif ragatta gizeettu si galee miti? Waan biyyaa baateef akkas namni deemnaan ka'ee deeme malee wanti hin jeen. Waan biyyaa baaneef maa wallaalla? Duba wallaalle bara. Waan biyyaa baaneef maaliif biyyaa baaneen? Nama dinqisiifachuu biyyaa bayan. Nama kana lallaaluuf biyyaa bayan akka maakiitti ሰውን ሰው ለማየት ነው የወጣሁት ከሀገር። Nama dinqisiifachuu biyyaa bayan. Wow wow jechuudhaaf. Dhugaa kiyya. Guys, tap tap copy link godhu maa irraanfatta? Sa tap tap godhaa kamaan taataniiti. Tap tapii maallaqaa miti, tap tap godhaa guys. Maaltu yaa'u jira isa bishaanii? Fariidaman sii kan nama ka'ee cufuu hin danda'u haa yaa'u ififu. Bishaan kanas lubbuutti guraaruun bareedaa miti isin galee. Gizee yaa'e ittuma dhiista jechuudha. Freedomii barbaada bishaan kun illee amma fiigee amma lubbuu isarra dhaabbadhee cufuurra xaraguma san naa wayya gizee yaa'ee wayyo. Freedomii kennuu barbaadan isin galee. Freedom akka barbaadetti gama naa faca'u gamasiinis. It's okay. Fataa jee. Si cunquun barbaadu ani. Teetifuu waggaa meeqa bishaan dhabdee Itoophiyaa irraa asitti nu yaa'aa jirta.